Yoo irraan bitanni guys, uftaniituma manuma kana ol seenuudhaaf jettanii kanan fedhan jeenaan micoon tun isin himee hin jira. Rakkoo isin himatteetiin wallaahi as biratti promotion malee waa takka malee kan hin beeksisaa jiru jechuudha. Maaliif jennaan, akka nama tokkotti dubartiidhaanis boru waan ta'u hin beeku, atis waan taatu hin beeku. Namni uffatee bireedeef itti tolee miti isin galee, wallaahi garaa na balleessite akka malee jechuudha, wanta isin himattee jechuudha. So isinitti yoo hime immoo, silaa dubbii tana isin hime, waan mana kana keessaa hundarraa bittan, kun dubbiin dubbii anaafisii qofa jidduutti hafu. Kanaafuu isin akka gargaarsatti fudhadhaatiti irraa bitadhaa waan mana suuqii keessaa qabdu kana. Duubaa illee amma dhuftee waan dandeessan support godhaani. Dhiironni illee jaartii isaniif sheet bitaatii fi geessaa fi sheetolee bitaa geessaa, sheetni bareedaa. Dhiirallee hin qaba, uffata dhiirallee hin galcha samuun, inshaallah naa galchanii inshaallah. Meeshaan dhiirallee diddibannaan dhiiraa hin jira, akkasuma qabaatii, shampoo, conditioner, meeshaalee dhiiraa hin qaba. Achi nu raabsaa jira. Maal? Bade iPhoneiin tiyya lafa dhooftee leenca maakii kennuu feedu fudhattee kuttee oolte. Laa ilaaha illa. Wallaahi waan akkana hailaa hin dhaga'u ishii. اقلب جوال ما في جرت لي نتي قاعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Makkush. Salaam. Akkam isin? Nagaa, nagaa, akkami? Lubbuu ta Dubaay jirtu tun eessa jirtaati? Dhufnee sirraa bitanna. Dubaayin jira. Dubaay eessa jirtu? Raasal Keemaa. Dubaay eessa jirtu? Raasal Keemaa. Oo, Raasal Keemaa jirtaa? Mm. Maal faa qabdaa? Maal fa'a wanni ati qabdu? Wanni mataa farratu jira, wanni mataa shamarranii dheeressu jira, wanni nama qaqallaa furdisu jira si bira, maal fa'a? Akbaares. Wanni nama furdisuun jira. Wanni nama furdisan fidi. Namni qaqallaan baay'ee jira Dubaay kana keessa, beektaa? Eshi. Ittimi, namoonni akka sirraa bitataniif, akka itti nyaatan, akka itti dhugan. Kanan baay'ee akka Oromooti. በጣም ታሪክ። Ayee. Guys, qabbanti dhufee qilleensaa jira. Akka qilleensi isin qabee deemee Suudaan lolaa jira. Lola Deemarraa na. isin hin darbineef bitadhaarraa. Ana amma dhagaa guuradhee deemaa jira ilaal, dhagaa guuradhee deemaa jira. Daa'imni kun baay'ee nama furdisaami, akka dhagayetti baay'ee nama furdisa, nam qaqallaan hundi keessan dhageeffadha. ታሪፍ በጣም ታሪፍ። Nama furdisaa, appetite nyaataa namaa bana, nyaata isin nyaatamuu dide ምናምን በጣም ታሪፍ። እሺ። እና Biyya Arabaa keessatti appetiteiin namaan cufameetti yaadda. Nima. Nama cufamee dhume gaa, warra tokko tokko fayyadamu guutuu cufamee. Makkuush, warri tokko ijoolleen keessattuu nama arrabsitu bitadha, ijoolleen dhiiraa, ijoolleen suudii hundi keessan jala kana qaqallattanii waan kana bitadha, asii achitti isinii finna. Age. እና ariifidha daa'ima kana fayyadamaa. Wayi deemuu deebi'uu mana kanatti. Nama qaqal'aa በጣም ariifidha. Fayyadamaa. Okay. Makusha በቃ ጊዜ keessa jala shammatadhe ani በቃ ጊዜ biraas. Bakka Oromoo hayyuu mee maaliif bila warra jira? dalagaatti jiranii ol ba'uu hin mijoine baay'ee jira. Follow si godhanii jiran nama hedduu. Keessaan akka Follow godhaa, dubbisamu follow abdii godhaa. qaba. Guys, bitadhaa, keessaan dubbisaanii isin manatti hin biftee isin raabbiftanii, hordoftoonni kee namaan qanaa dhufee narraa bitatee itti na himti. Isinilleen gammachiisaanii ishii irraa bitadhaati. Kanaan naa deebisu Makusha, kaan hin qabda follow kiyya kanaan naa deebisu. Shamarran mana madaamii jirtu fa'aa geessuuf hin dandeettuu lubbu? Jaartii yoo achi yoo fuune achitti finnaafi. Qalama malee fuunu silaan. Shamarranii qabaa, qabaatidhaan shamarranii, wanni shamarranii kadhabame hin jiru, hundumni jira, geexaageexii mormaa hin qabaa, ka harkaa, ka gurraa. Driverii qabdaa? Driveriin jira wanni geessuuf moo ufanii bitatan? Ni qabdi. Ni qabdi. Ni qaba delivery. Fujeeraan geessitaa. Bareeda. Dubaayin Imaaraatiin keessa bootaa kamiyyuu hin geesse, Imaaraatiin Dubaayin Itoophiyaa keessa bootaa kamiyyuu. Okay, waan hin qabdu natti himani, reefuun dhufee join godhillee nageenya waan ati qabdu. Waan qabaatii, saamunaa, shampoo, conditioner kan hin qabaa, sheetiidhaan hin qabaa, sheetiin inni 7 dirhama 100n hin jira, sheeradhaan inni jira, daa'imni nama furdisu hin jira. Geexaageexiidhaan boorsaa Sheetii caamaa. shaarbii faanaan qabdu. Ha? Sheetii shaarbii faanaan qabdu. Sheetii shaarbii faana ni qabaa garuu hin dhufne si erga footoo isaa as bira hin jiru waan ta'eef. Keessan Okay. follow Isa si torbaa hoo suuraa asirratti ilaalladha moo WhatsAppiin na ergita? Asirratti illee laallachuu hin dandeettaa maakii sa'aatii jalaa waan qabeef wanti jedhi keessan na dubbisi maakiin amma. Nama hin jirre agarsiifadhu yoo agarsiifachuu yoo gar ilaaluu barbaadde agarsiisu. Ni ilaalta si garsiisuu haa. Isa torbaa natti mul'isi shaarbii amma qofatti. Sila makkuu shanummaa yoo fuudhe jaartii tiyya suuqa gurgurtita moo maal godha sila rabbi jedhee asitti. Bifa kana laal. Qoy bifni kun. Kanan barbaadu. Ay ree ree. Hin mul'ata. Waan jette bifa kana laal. Na dhibee akkanumatti taa'u jira. Fuudhullee yaaddeera miti. Toora shaaqoo himee bitadhee kaa deebitee haasofta. Kan bifa kana laal. Kanaaf Kabira. kan biraa fide. Haya kana. Gureeda kun. Yaa kun hin ta'a. Okay kana. Laa uffata bulee hin jaaladhu. Haya kana. Haa ta'u meeshaa. Okay. Kuni baay'ee bareeddi ishiitiin tun. Qalali jetti. Shiitii kalariin isii qalal jedhe naa fidi. Ishii okkee kun haa ta'u. Ah, ee tun qalali jetti bexaam itti ariifidha ishiitiin tun ni bareeddi. Hayyee. Keessa waliin dawwaltanii ree amma gabaa biraa gaggeessan. Sadii. Ammuma ergatti deemtu na fakkaata hin beekne. Kanaanoo Gureeddi tun ammoo. Kunis hin ta'a. hin ta'a. Ee. Afurii. Tun yoo. Anaa jaartii tiyya bitii na kajeelchisuu jedha. Akkaan fuudhu na godhaa jirti moo jettii ishee shiitaa addisaa Hiree addisaa torba hafe. Shamarri xarabadhaa. Kan gahee lamas hafe. Tunillee ni bareeddi baay'ee qalalli jetti. Laa hin jaaladhu kalarii kana. Naa jijjiirre. Kalarii bunnii faan qabdu. Bunni maraxattee bar bunni tokko maraxattee eshi kanaan hoo kun ariifidha qalalli jetti. Okay. Jaha. Simboo maal na jettu qoy. Hayyee. Torba guute jechuu kee. Torba guuteera. Shaarbii tirfi jechuun karaa ol fuute saniin ol fuudhime. Firee afur isiin hafe. Haa wanti mo'atu. Fireen tokko meeqanni? Salaam alaikum. 15 tokko 15 torba qarshii 100. Lallaafaan barbaadda moo sisiin barbaadda? Lallaafaa barbaada. Maakiyyee sagaleen kiyya na dhaga'amu. Ni dhaga'ama. Qoy bitachuu jirti. Bitachuu feetillee? Ee. Hayyee qoy haa fixattu. Kanaan laalchi kanaan qoshi akkanatti kaameeraatti qabee laalta. Hin jenne bar shaarbii reefin harkaa qabdu sanniin jedhe. Aya shaarbii man siin jee bar. Okay. No shaarbiidhaan kanaan arge bifa isaa asirra. Lubbu wanti godhi kaameeraa akkanuma agarsiisa ishee akka tiktookiin irratti hin cufanne. Aya. Tiktookiin geemii amma geemiin dhiyaate akka wanni hin taane garagarana kaameraan qabinaa ishii lubbu. Akka Akkasumatti ani kiyya beektame. Akkuma agarsiisu Eh. wallaahi an amma waan garaa na balleesseef si galee malee waan tokko hin godhu tiktook kanarratti an. Kan osoo ergee fi wayya akkanatti keessan si erguu wayya. Si keessanoo si erge kalar illee ariifi ta'a. Adiidha kun. Keessaan walii dawwala Bakka keessaani fooloo WhatsApp irratti haa Fooloos ergitu. godhee jira naa deebisi. Fooloo si deebisee jira. Keessan na dubbisi asitti akka akkaawuntiin isii jalaa wanni hin jenne. Keessan na dubbisaa wajji barbaadanis. Bakka Anallee waan fooloo ofii deebisii atilee diraayivara keessaan sii ta'a. Haaya delivery naa taata. Jaarsa qabdaa? Maakii jaarsa qabdii? Fooloo si deebisee. Si gaafadhu. Lubbuu jaarsa qabdaa? Waan ofii. Hin qabayi. Okay, nu ajjeesifte. Baay'ee bareeda. Keessan na dubbisaa maakiyyee bakka galatoomi baay'ee. Sitti himaa keessaa warra narraa bitatellee warri sappoortii na godhellee galatooma. Bakka achaa ishii galatoon baay'ee tokko rabbi si haa gargaaru. Ayyee. Du'aa isii goona. Akkana jechaa leenca qopheessuu dhiisaa nam tokko hundi keessan mataa mataan leenca fidaa kottaa. Galatoomi yaa bareedduu kun. Atillee galatoomi maatii wallaahi baay'ee tokko galatoomi. Akkoon qabu. Leenca qopheessitee. Anaan jettee? Ani immaa leenca qopheessuun kiyyamma yegiddi noo. Asuma sii kennu iyyuu waan qopheessamu sii kennu. Maaliif naa kennita amma? Kan jaar. Yoo miti amma torbee ga'e torbee deebifne. Torbaan akka har'aa sa'a kana gaa hundi keessanuu akka alam waancatti eeguu qabdan. Akka waancaa addunyaatti teessanii eeguu qabdan guyyaa akka har'aa. Yuunaayitidii fi Arsenaal moo akkami wanni kun akkamtu akkami? ብቻ ፉክክር ፉክክር ነው ጋይስ ወላሂ ላዚም Heelan amma wala bilbilaa jirti gubbarraa maal akka taate muddamtee miciyyoon araba himamti faranjitti himatti habashatti himatti feemasatti himatti rakkattee jirti. Hundi keessanuu soorishaa biiddoonaa hojjettee. Amma hunoo gabbu'eetiniin ufajjeesee hojjedha amma hunoo profile kaadha deemee kanaa dubbi. Akkaawuntii kiyyallee gubbarra maxxanse akka namni kanaan dhufutti kanaan taphadha. Sii banamee mi wanniin? Guys follow godhaa like fi ati namni hundi as jirtan follow na godhaa like fi repost gootan gisee an viidiyoo dalage. Hundi keessan like repost share gootan. Guys, Keessa ishee. bakka guyyaa san guyyaa harkaarraa madaamitti himadhaa ishii dalagaa yoo qabaattanillee as wanti qaada fudhadhaa. Hirittii fudhaa wallahi dhugama. Ani immaa ani koo ani immaa wala waladhee gaarandee makkuushi bar. Maakii filan. Ijoolleen mana madaam hayyee hayyee isaan irrumata wallaahi. Mata miskiina kalaas irraa bu'u kalaas irraa bu'a geemii yoo dabalte jecha nagaa anu isheen bu. Guys, guyyaa san jechuun gizee tap tap gootan maxbashaan diistiin makartafiyaan tap tap godha. Silkiin keessan yoo cabeelee rakkoon hin jiru ana ዋስ ፋሚሊ እንካካሳለን። እሺ በመጥበሻ በመጥረቢያ ወላሂ guys na amana silkii keessan cabxee taanaan gabbaati viidiyoo hojjedha ani isiniif hin bita. Yoon dhabee silkii xaqxaqii isinii bituu hin dadhabu jechuudha. Xaqxaqii iskiriinaa hin qabne jechuudha. Tanuma akkama haloo jettan hin dadhabu. Bicha maxrabiyaan waan dandeessaniin tap tap godha. እሺ family እሺ akkasi.